Haashama attamtittuu naga keessanii fayyaadha nageenyinaaf baay'ee isiniif baay'atu lafa jirtanii fi iddoo jirtanitti egaa viidiyoo addaa tokko isiniif fideetan dhufee har'a walumaa jechuudha. Oduun beekin waan hin beeknetu na mudate. Haa ta'u garuu hunduu galata waaqayyoo hunduu gaarummaadhaaf isiniin jechuu jaaladha. Barumsi kun viidiyoon kun nama hedduu barumsa guddaa ta'a. Ijoollee of dagannee teenyuuf jechuudha keessattuu kan akka kiyyaa. Bochiftuun boo'ichaan argattu gorsituunis gorsa hin argattu kan jedhasani. Kan namni baay'een beektanii yeroo tokko tokko wanti namatti dhufu ijoollee hedduurraayis barumsa fudhadhee jira. Akkasumas wantoota akkana heddummoo isinii qoodee jira. Gizee san haala salphaatti anis gizeen gara keechaan fidu isinis gizee dhaggeeffattan haaluma salphaatti kan ilaallu hedduu keenyatu jira. Haa ta'uti garuu biyyoota arabaa keessatti of dagannee taa'uun jarri kun na jaalatu rakkoo tokko hin qabu jennee taa'uun jechuudha. Ani amma fuulduratti baatii 3dha yookaan baatii 2dha kanan qabu hanganaa nan gala jedhee yaadu. Haa ta'uti garuu sanii as immoo akka hin galu taasifame yookaan ta'een jira jechuudha. Maaltu na mudate dhugaa dubbachuudhaaf muddamaan jechuudha. Meeshaa kana kan isinitti agarsiisaa jiru kun shaantaa kanneen muddamaanidha kanan inni bitadhe. Meeshaa wanni ani bitadhe wanni ani qophaa'e nan gala jedhee wanni tokkollee hin jiru jechuudha. Kanuma tikkeetti naa murame qofan arge hundummoo waaqayyo waan godheef qaba waan ta'eef tamasgeen jedhanii fudhachuudha jechuudha. Egaa viidiyoo kana keessatti wanti irra ijoo isinii fide isa nan harkaa qabu kan argitanii jirtu. Isa kana nama meeqatu beeka? Faayidaan isa kana nama meeqatu beeka? Hin hiikne ganaan hiika jechuudha. Viidiyoo irraa keessatti hiikee isinitti agarsiisu. Sababiin isaa meeshaan isa keessa galchuu naaf as hin geenye aga inni naa gahuuttan eeggachaa jira jechuudha. Egaa walumaa galatti inni isinitti agarsiise yookaan argitanii darbitan kuni maal jedhama maqaan isaa kiis hawwaa jedhama. Kiis hawwaa jedhama. Iddoon amma suuraa isaa argitan kana wanni fakkii mikinisaa yookaan fakkii maxaragaallee irratti argitu jechuudha. Faayidaa isaa immoo iddoo fakkii mikinisaa yookaan fakkii maxaragaa mul'atu suni maaliidhaaf nama fayyada yoo jettanii akkuma argattan kunoo fakkii isaatii qabdeerte jechuudha. Meeshota jechuudha gara biyyaatiin gallu kan akka biddilibsii wantoota fufurdaa guguddaa ta'ame isa kana keessatti naqxanii jechuudha. Iddoo amma isheen iddoo gara oliitiin gara itti naxxasan qolloftaniitti erga qolloftanii booda iddoo mikinisaan itti gooteeshin saffadhusan jechuudha. Iddoo saniin mikinisaa yookaan immoo elektirikii isaanii kan maxaragaa ittiin xarannu san itti bananii isaan ol afuufuu jechuudha. Yeroo ol afuufamee jedhutti maal ta'a keessi isaa ni dhommuqa xiqqishuu wayii ta'a jechuudha. Akkamitti akka meeshaa isa keessa gochuu yaade hin argitu. Bidiribsii 2-3 kiisii kana tokkichaan shaanxaa tokkoon galuu ni dandeessu. Tooftaa akkasii yeroo gara biyyaa galtanii akkas godhadhaa isin jedhaani maaliif meeshaa kaargoo godhuu waan hin barbaadneef yeroo isin qabu. Odoo yeroo qabaadhellee kaargoo gochuu nan danda'a. Yeroon ani galaa jiru odoo yaadini jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf wanna takka yaadee hin qabu. Gara biyyaa ammatti deemsa gara biyyaa siruma yaadee hin qabu jechuudha. Baatii 2 kan akkas baatii 2 minaamina fuulduratti kan jedhu ture. Haa ta'u baay'een keenya of dagannee gara ormaa keessatti deemna. Maalin ta'ee maaltu si mudate yaa'an jechuun jechan hin oolu. Innillee iqaamaan kiyya jechuudha. In dhumate. Ani iqaaman aganatti hin dhumata seene. Injiransee jechuudha. Ganaa waggaa tokko ofirraa qaban se'ee ture. Garuu haa ta'u iqaaman kiyya ni dhumate yookaan waraqanni kiyya Itoophiyaa miti kan mattaa'uqaallee yoo qabaatte Itoophiyaa. እኔ ምክንያቱን አላወቅኩም አለች። እቃሜ ማለቄን ነው የነገሩኝ። ትኬቱ መቆረጡን ብቻ ነው የነገሩኝ። ከመቆረጡና ተነሽ ከማለት አንድ ነው። መቼም ቤታችን አይደለም እንደ ራሳችሁ ቤት ሳይሆን እንደ ራስሽ እንደፈለግሽ ሳይሆን ሰው ቤት ነኝ ብለሽ ራስሽን አነቃቂ ንቁ ባላችሁበት ቦታ በማለት የኛ ምላኛ ማለት አስተላልፋልናለች። እናመሰግናለን። እንኳን ወደ ቤተሰቧ ወደ ሀገሯ በሰላም ገባች እንላታለን ማለት ነው። ፈጣሪ ይመስገን። ብዙ ነገር አለ ግን የኛ አምላክ ከኛ ጋር ነው ያለው። እሷም በሰላም ወደ ሀገሯ ገብታለች። ወደ ቤተሰቧ እንኳን በሰላም ገባች እንላታለን። Egaa akkuma viidiyoo argitanii deebitan jechuudha. Obboleettiin keenya akkuma argitaniin egaa mudannoon na mudate isin hin mudatinii jedha. Taateen irratti ta'ee akka isin irratti hin taane jetti.
Egaa akkuma argitan odoo ishiin hin beekin odoo isin hin hubatin jechuudha። ሰላም ሰላም እንዴት ናችሁ? አንድ እህታችን እዚህ ሚዲያ ላይ የምንታወቅ ነው እኔ ጋር የደረሰ ለእናንተ እንዳይደርስ እያለች መልዕክት ታስተላልፋለች። ሁሌም እናንተ ዝግጁ ሆናችሁ መጠበቅ አለባችሁ። እኔ ምንም ሳላቅ ገና ወራት ሲቀር ቦሌ ስደርስ ራሴን አወቅኩ የምል ነው ሀሳብ ለኛ የሰጠችው ማለት ነው። ትሳፈራለሽ የምባልም በተለይ ደግሞ እኛ ማይጃችን ሲደርስ ምናምን አንቺ ሳታቂ ሳትዘጋጂ ነው የምትሸኙ። ከናፊ ሲኒን ጀዳ ኦቦሌየን ኬና ዋቀዮን ነው ኤጎ ነው አዲሱ ኤጋ ነጋኑ ገኑኑ ማቲ ሺት ነው አለርቡን ፈያ ተውን ሺቱ ዋቶኩ ገለተ ጀቹዳ ኑቲ ገሩ ቢኑ galanni isaa hambadini namni fayyaa qulqulluu ta'eetu gara maatii ofiitu galuunu waa tokko osoo waa takka dabbashaan ishirraan buqee waa tokko አሁን እሷ ተጣልታ በሰላም ራሱ ወደ ሀገራ መግባታ ከቤተሰብ ጋር መገናኘት ራሱ አንድ ነገር ነው። ፈጣሪ ማመስገን ነው። ለመሰላችሁ ስንት ነገር አለ፣ ስንት ውጣ ውረድ አለ። ከዚህ ሁሉ አልፈን እዚች ሀገር መጥተን ደግሞ እኛ እነሱን አልፈን ገና የሚመጡ ሞቶቻችን እንደመጡ ምንም ሳያውቁ በብዙ ነገር እየተጎዱ የሚጎዱት አሉ። ለነሱ አሁን ደምስ ብንሆን እነሱ እንዳይመጡ አሁን ብዙዎቹ እየመጡ የሚቸገሩ አሉ። ስንቱ በቁጥር ማይታወቅ ማለት ነው። ኤጋ ቦሌየን ኪያ አኩማ ጀነቲ ሙደኖ ነሞ ሙደን እንጅሩ ብያ ኦሮማ ከነ ኬሰቲ ኦብሲኔት ማኒ በደሌ ጋሪሌ ሁንዱመ ኢሳቱዩ ኩፍኔ ጫምኔ ካነት ጀቹudha kan dalaynu kan dabarsine iddoo tana geenne jechuudha. Karaafi ammallee ishiin muudannoo namoota akka isin muudannee of eeggannoo ta'a yeroo hunda qophee ta'a jettee ሁሌ እናንተ ዝግጁ ሁኑ። በቃ ራሳችሁን አትጣሉ። ሄድሽም ሰራሽም ዝግጁ ሆነሽ መቀመጥ አለብሽ የሚል ሀሳቧን ሰጠች ማለት ነው እህታችን። አሪፍ ሀሳብ ነው። እሷ ላይ ስለደረሰ ማንም ላይ እንዳይደርስ በማለት ይሄንን ሀሳብ አስቀመጠች ማለት ነው። ኤጋዋሌተኛ በገነጋ አንገልቴ ነጋ አንገለኒ ማቲው ፊት ይወለርጉኑ ገለታ ይሳት ገለኒ ሳምባዲኒ inni tokko waa tokko soonteen osoo waan takka nama mudatiin fayyaa qaamaa qulqulluu ofiituu maatii ofitti galanii makamuunu waa tokko jechuudha. Abbaa nagaan galtee baga kana hunda jala darbitee nagaan biyyatee maatii kee aanaalii kee keessatti geessee mul'attee siin jedha. Kun yaada bareedaadha. Nuuf qoodu keetis hedduu galatoomuu ulfaadhu siin jedha. Egaa buleeyyantiyaa mudannoo akkanarraa of eeguuf keessatti ijoolleen amma biyyaarraa dhuftan jechuudha. Haarofti biyyaa dhuftan kawaata akka hin beekne badas gaaris dalagaa irrattis maal akka harkaan tuquu hin qabne maal akka hojjechuu qabu maal akka ta'uu qabdu cinqii amma namoonni tokko maatii keessatti osoo hin cinqamin osoo haadhaaf abbaan hin garafin kan bayan ni jira. Homa xinnoo guddaa kan ashakunnoo jedhama. Ashakunnoo yaaddagee hoonoo yaaddagee san ቤተሰብ አመላቆ ያደገ ማሞላለቅ ተመላቆ ያደገ ሰው ማስራት አይችልም። ብዙዎቻችን ካያችሁ ሚዲያ ላይ ራሱ ተመላቆ ያደገ ሰው ለስም ነው የመጣሽ እንጂ ስራ እዛ ቤተሰብ ጋር ተመላቀሽ ስላደሽ እዚህ ጋር ግዴታ ሆኖ መቼም ችሎታ እንደዛ ኖሮ ከሆነ ይሰራል። ይሄ ከሌለ ደግሞ ብዙዎቹ እንደመጡ ወደ ሀገር ቤት የሚሄዱ አሉ፣ የሚታመሙ አሉ። ጭንቀትና እንደዚህ ስራ ማሯሯጥ የማያውቁት ብዙ አሉ ማለት ነው። ስለዚህ እንደዚህ ተመላቆ ያደገ ሰው ባይመጣ ወደ ሰው ሀገር አንድ፣ ሁለተኛ ችሎታ መኖር ትዕግስት የሚባል መኖር አለበት አንድ ሰው ማለት ነው። እንደዛ ከሌለ መቼም አይሰራም፣ ከነሱ ጋር አይቆይም። ታውቃላችሁ ብዙዎቹ እንግዲህ እኛ ሁላችንም የሰው ሀገር ላይ የሰው ቤት ያለን ነን። እንደዚህ ያውቃል። ሰርቶ ሳይሰራ የተቀየረ ወይ ደግሞ እንደ ሀገር እንደወጣ ሌላ ስራ ላይ ቆሞ የለም።
ሁሉም ሰርቶ ለፍቶ ጥሮ ተነስቶ ብር የያዘው ማለት ነው። ከዛ ወደ ራሱ ስራ ሄደ። እንደመጣን ስራ ገባለሁ። አይ እንደዚህ አይመችም እያለ ስራው ወጥቀሽ ተሰብረሽ ችለሽ ሰርተሽ ያን ብር አምጥተሽ የራስሽን አድርገሽም እንደ ብዙዎቹ አሁን ውጭ እንወጣለን እንደዚህ የሚባል አለ። እንደዛ ለማለት ለመሆን እንደ ሌላው ሆናል። እስኪ መጀመሪያ ሰርተሽ አሁን ብዙዎቻቸው እንደመጡ ውጪ ከዛ ህግ አለ፣ ህግ የሚባል አለ። እሱን ለማስተካከል ደግሞ መስራት አለብሽ፣ ብር ያስፈልግሻል። ብዙዎቹ ካያችሁ በዚህም እየተጎዱ ያሉት እንደመጡ ወደ ውጭ ያዋጣኛል የሚባል እንደዛ ከሆነ መቼም ሰርተሽ የወጣሽበትን ሰርተሽ አላማ አሟልተሽ ለመግባት በጣም ከባድ ነው። ከናፊ ሲንጀራ ቡሌንትያ አከዱፍኒቲ ማሌ አከቲ በይ ማሌ አከቲ ገለን ቤከን ከናፊ አከቲ ባኔ በይነ ማሌ ነው ተከቲ ገለን እንደሚወጡ ነው እንጂ እንደምንገባ አናውቅም። ስለዚህ ሁሉም የመጣ ደጉም ክፉ በጸጋ ተቀብለን ፈጣራችን አንዳንዴ እኮ የኛ አምላካችን ፈጣሪ የፈጠረን እኛ በደንብ እኛን እያንከባከበ ነው። እሱ እየጠበቀን ነው እዚህ ደረጃ የደረስነው ያለንም ማለት ነው። መቼም አይጥለንም እሱ ከኛ ጋር ያለው ኤጋ ኦቦሌየንቲያ ካና ኢሲን ጀዳ ዋቀዮን ካን ፊዴ ገመቹማን ሲመኔ ደንዲኜ waan baaneef galmaan geenyee nama galummaa taasisuu fayyaa qaama qulqulluu ka fayyaa dhabanii beekatama argaa jirra. Egaa yaada buleetiin keenya jette irratti galanni isaa ga'u galuu keetitti hedduun sitti gammadee hedduun siif gammadee siin jedha buleetti kiyya bagamaatii keetii wal agarte kana jalaa darbuun waa tokko siin jedha gammachuu kan keetiin gammachuu koodhaa nagaannaa turii hin badinii miidiyaa irratti siin jaalanna. yaada kee qooduudhaaf namoota baay'eedhaaf immoo galatoomii ulfaadhu siin jedha. Hanga viidiyoo biraatti waliin deebinutti immoo nagaan nu turaa siin jedha. Namoonni mana kanaaf haaraa taatan laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan manaafis viidiyoo adda addaa isiniif dhufu akka isin qaqqabuuf sabskiraayib taasisaadha. Nagaan naa turaa.